واي سلالتيسيتين حوصا خينيا في براتوتا إسلامتي وان آمو بربادا الران تنأ مسجد بلال جرى بلال مقالا كالغاري كندا بكسان جرى مسجد بلال كيسا بكتي أما إرى أنسني ها سواجرو إيوتنا تربان دبر كيسا دنيان نقفامي دنيا بوتون عالم بودا غارة علمي دايوجان انفوك ابني دنيان سن أبدي نموني هدون حواسني أفان أدى هاسو أفان عربات استهي أفان أدى حواسني هاسو هندي عالم سن هاسوي رحمة خلتيف خنا الرد الدبيون فينو تازيا وفتين كود آمي رحمة بودا وفبراته ربي شيخا فاقولو شيخا خيني شيخو متامين خرو فولي ربي ستهاتولو ربي جنة إساها خينو جيتشو بربادلو لفاتي إسان علمي تلفعاتران برنوتا تلفعاتران ويان زيارة الراجي جمع توقع قبقان إرادة جيزني مبددو شيخ موسى الدلي برتوغا قرانو دفترا في قلمان قبنو جادو قلما ودي جانيون جرتو جان قلما غرتي إرساسا جنون سن قلما غوغا سن قلما الرايوتي سنتو جرا جي شيني دو دفتري نمنيون أركتو جدو حركة خيارتين كتبات رجا وان شيني جو مخج أبسده حركة كتبه حركة خنا إلى أسير كتبه ميل رتس كتبه هوغا أشي قبان دراسات أفكابان ونجان كسانو هي مثلا وان إيرا خيسا دو شيخة تكو خرافة ديس كانتي كراو دف بلاد إني درسان سببارا كوجي إسا براياتي نملا متاني هوغا دفني أبوا كراون دن ديساني بيجي بيلا درسانون جرتو نونجيجان لكي شيخة نما كرانا جنة بقولو بيجرى بدون فني دفني أخاوتا أشي كراني نونجي إسا لمان كان قفن برسن بوسو بربادلو لفاتي بدو سن كيس دبريشيني شيخ عالماته برقا قدا علمي داسن دبر ساتوري وان بخصان أمس كتبه حواسف ديسه فول ربي سادين ربي جنة إساها أسر هدو ترون فلو نما هدو شيخ قرار مخلته نما هدو إسارفته نما هدو إساف بوي نما هدو إساف دامته هدو تياني الرسالات أوله carraa akka isaanii san namni arkatu namuma tokko muraasa du'a waan tokko kanama gaabbisiisu kanamallee akka rabbillee kadhatan nama taasisu sheekhni ilmii qofa osoo hin tahin ibaadas rabbi wajji kenneef du'a ibaadaa wajji kenneef rabbi subhaanahu wa ta'ala hangan naannawa san turee laale namni subii dura harama bira dhaqee sheekha kanuma xawaafu argatu rabbi rahmata isaa haa godhu kana achitti irraa baana wanni ani barattoota keenyaaf dhaamuu fedhu waan kana laalchisee dhaamsi kiyya kunilleen hedduu baay'inaan barattoota birallee waan ga'ullee waan atti hin fakkaatu warri an silaatti dhaammachuu fedhu sun darasoonni islaamaa sun bakki isaan jiran baadiyyaa waan ta'eef dhaamsi naman asii dhaamu kun namuma internet qabu hawaan kana laaluu danda'u qofa bira dhaqqaba haa ta'ullee yoo umrii keessa waa hafan isaan san bakka isaan jiranitti itti dhaqa yoo rabbi fedhe inshaallah ammaaf ammoo qilleensarraa nama dhaamsu kun isa dhaqqabutti waan cimtuu takka dhaammachuu fedha duuba namuni du'a innaka mayyitun wa innahum mayyitun rabbiin akkana jee nabii keenya muhammadin sallallahu alaihi wasallam أتيس ندوتا إسان ندو أنجدو كل من عليها فان مرتي ربي خيني برا تابري نملتو كدنيا تنرى هنگ ربي سا مرتي سجراتا سنبودمو قبري خي سجراتا برزخ جراتا سنبودمو إلى در قياماتي قبسو مسدي تأجائبا جدو دي ما علمي نمادو واني نما بوچسو قبو واني نما ياچسو قبو واني نما وابيخو توكو نما حواسة توكو أكا حواسة تركسو قبو
sheekhni du'uu dhaami namoonni du'a eenyutu bakka sheekhaa bu'a jechuudha asii bakki irratti boo'uu barbaachiftu bakki irratti rakkatuu barbaachiftus asi eenyutu bakka sheekhaa san nuu bu'a eenyutu hulaa san cufa hulaa fooddaas nutti banamte san akka nama ilkeen irraa forroqoyte ilkee cabxe san eenyutu bakka san cufa zaman as deemu keessatti sheekh Muhammad Amiin biroo amma dura irratti hin dalayne reenuti laalmee dadhabbii hawaasa tokkootu silaa odoo inni jiruuyi Muhammad Amiin akkasii irra dalaguun nurratti ture amma eenyu bakka san bu'a kana amma dubbiin asii duuba akka hawaasatti nuti sheekha duniyaa guutuu dhabe akka hawaasatti hoggaa deebine immoo nuutu dhabe nuti ilma dhabne jechuudha عالمة مقاخين يامسي ساتوري عالمة نرى بكا بؤي دنيا برسي ساتوري عالمة نوت علم نوتي قدفني دنيا خنني أكاسي بر علم قدفني برسيفني دنيا خنني علم أكاسي حواسن خيني أركتون ني ألفاتتو علم تقوخا قبريسني قدفني برسيفني خنا دنيا داف كنني جيتو كحواسات نتيدو اينيو بكسن بوآ أحمد بين اينيو تو بكسن نبوء اينيو بكسن بوفن ميدر سوني إيرتي وري أما برنوت الرجل أناتو علمي شيخا سندالي بكسن بوء نمجو خنا خبر باندو علمين نواركته قجار نفتدي فمن لنا قولاتو شيخ نسون أما متاساتي تفسير حديثة فقه عربية وانجان وان لغة وانجان نموني قرين كأما بي عربا هقا إسا دبة وايسا الإمام المحدث المفسر اللغوي لغة خبيخ لغة عربادو شيخني أرد أمني خول نمتو قومي برا وانا ما علمي اني افكيستي ولك ابتسم فقهي في حديثا في تفسيرا في لغة عرباسا جامعاتك خيستي استاذ أدى اتقولني تفسير استاذ خبات حديثني استاذ خبات فقه حديث خبات لغة حديث خبات استاذ خبات اكنا اتهيرني برخ اني توقيت خباغ بوسن ونن النملك كنا قالي سنجوف خنافدو نتمو أما هو كشات رفني علمين تينيا حديثا في تفسير قفرات ديبيدو خنو إيفما قرقودا إسن قافتشا خنو ترجمة وانجان هيكا أفان هيخو أفان عربر أفان أرموت هيخو خانا رد قبابني أمدو نمني هدون براتي أما جرو خمجليسا الآبا جرو خبوبتا ديمو بيكم سيسا إرهدون سا حديثة تفسيره هنگرا رقبابني حقتات دفني قبابتات دفني هما نما قبابتات دفت نتوان اتقرانو أركني كتاب أركني دفتر ديسي في الرأي قلم ديسي أكت ختم ديسي بلا دبري أكاتا كتب بي خبرو ميشاتين كتبا أكاتا تين بريسا هندك ملكوين نتدو أمو هميلين تين ندوتدو حالا جرجيرمي حالي لافي مالي هميلين تين دوات رفتدو غافي نمني هما قبو غافي نمني يبين قبو غاف الدر ونتكار عن كتابة توكو نمر ديماني إرقفتان بران اللين دقبين جرابر ليومتنا بر خليجيتو بر كتابة إرقفتون كتابة دبون كتابة رقران دبو دف نمني كراتي دبلا كويسان قبو بي ميد رسولني بك شيخا سنوبو أما نمني أما برنوت الرجل حديثة قرأيجو تفسيرة قرأيجو مجلسا أبفاجي خكجيلاجو حدرا ونسيت دامن علمي شيخ محمد أمين إرادو إسان علمي أك إني دالي سن هنگا دالتو نتي أولنتي بإني أتن نصبري سين جنة خانا ونت إيه فناك حواسة الرقودو قم
sheekotiin isa wajji hiriyaa ta isa wajji saahibaa yoo isa wajjiin gartee sadarkallee wal duraa boodallee yoo ta'an biyya teenya keessatti sheekotiin akkasii ta haftee jiratu sheekotii san bakka jiru dhaqqabannee ilmi irraa hambisuuf tattaaffii haa goonu kana wanni isinii dhaamu ruuhii tiyyaa fi isinillee wanni dhaamu kana sheekotii hedduu qabnu san ta biyya keessatti hafu ta shariika sheeka keenyaa turte san lubbuun dhaqqabnee harraa qaraamu khaanis jalassinee ijaazaa harraa fuunu sanada harraa fuunu sheekh Muhammad Amin kitaaba hunda ijaazaatti namaa kennaa ture makka gaafa jiru kan namni itti yaa'ee ijaazaa irraa guurataa ture sheekotii biyyateen jirtan sheekotii gurguddoo san itti dhihaannee ijaazaa harraa fuunu haa qaraanuurraa kitaaba tokko tokko harraa qaraanu hanga irraa hafis ijaazaa harraa fuunu haanis akkas haa goonu gama sheekotitti dhihaannee tattaaffii haa goonu ilmi sheekotii amata 20 as deemu amata 30 as deemu amata 50 as deemu keessatti nama akka sheekotii tanii bakka nuumuu nama san uumuudhaaf arqa bakka jirutti ulamaa'in islaamaa bakka jirtanirra namni waa barsiisaa jirtan namni waa barataa jirtan darasoota keessan nama amata 50 as deemu keessatti bakka sheekh Muhammad Amin nuubuu bakka sheekh Adam Tuulaa nuubuu bakka sheekh Ahmad Watar nuubuu sheekh Hassan uumuudhaaf ammarraa darasoota kan jiran dalaguun barbaachisan hoggasani akka hawaasa tokkotti hawaasa taanee haa itti fufuu dandeenyu jiruu teenyatu hoggasani ilmi ulamaa irraa dhaallesan itti fufsiisuu ka dandeenyu jechuudha waytasani ilmi itti fufsiisuu dandeenya jechuudha yoonkaan irdachaa gabbu'aa khabiiratti galla deemnee khabiira dandachaana booda khabiiratti akkan deebine nama ilmii bira barbaadan ilmii takka qofa osoo hin ta'in ilmuma waan jedhan hunda isa biratti barbaadan nama akkasii amata 50 as deemu arqa tolchuun barbaachisa kanarratti haa xiyyeeffannu kanarratti walaa gargaarru nama amma barachaa jiru ka ilmii keessa jabaataa jiru irra gargaarree dirqamallee irra goone sheekotiin akkasii uumamuu qabdi sheekotiin amma sheekotii tanarraa bakka nuu buutu amma uumamuu qaba akka hawaasatti irra yaaduu qabna akka sheekotiitti kanarra xiyyeeffatuudha qabna akkanuma sheekni akhirame jennee tanuma qofa haasofnee adda galuudhaa miti kana wanni irra xiyyeeffannee dalaguun barbaachisu namni rabbi dandeettii isaa kenne namni kitaaba jara sanii bituu danda'u akkaataa qaraatii isaanii mijjeessuu danda'u kanarra dalaga akka waldayaa gargaarsaa ta'us akka jam'iyyaa ta'us akka hawaasaa ta'us akka naggaadee dhuunfaa ta'us haala kana walitti hiinee sheekotii amata 50 as deemu arra uumuu qabna osoo sheekh Ahmad Watar lubbuun jiru sheekh Ahmad Watar akkasii uumuu qabna osoo sheekh Adam Tuulaa lubbuun jiru sheekh akkasii uumuu qabna yoonkaan namni gaara ta'ee bakka takkan ta'u gaarinuu guyyaa qiyaamaa dhuftanii ka'a ilmi namaa wal duraa duubaa deema hawaasni kun karaa ilmiitiin karaa diiniin hawaasni arra duniyaadhaaf sheekha kenne kun duniyaaf sheekha kenninee bara amma duras kennaatuma turree beek Sheekh Rashaad Abdullee mufti Saalaa sheekotiin dilli lakkoynu kun duniyaaf kenninee warri jaami'aa Maqdashootti ana oona qaraasisee biyya san jaami'aa godhe sheekotii teenya sanitu san qofaami jabuutii tanaaf sheekotii raabsinee sheekotii teenya ta'amma fuula rabbii deemte fi karraa hafe jidduu sheekotii teenyaatu barsiisaa ture isaaniif kenninee jechuudha barsiisaa turanii kunis ilmoon isaanirraa qaraate kun sheekha ta'e kun ministeera ta'e kun pirezidaantii biyyaa ta'e san qofaami keeniyaa tan dhiyoo tana waan baatii dabarte keessa keeniyaa yoggaan ture warri ilmaan gaafa biyya jaami'aa Su'uudirraa bahan biyya afaan hin beeyne keessa dhufanii biyya sanii barsan akka Sheekh Xaahaa Sheekh Abdul Aziz namoonni biroo kan ijoolleen naa lakkooyte hedduun kun nama nuti ulamaa'ii nuti biyyaaf raabsine Afrikaaf raabsine biyya Arabaatiif raabsine Sheekh Muhammad Walloo
ربي عمري سهادي ريسو إني ري أما إساوتو أمي شاما وتربيرا شيخ محمد كون شيخ ألباني زمان خنا جانين تكو مليدو ألباني زمان خنا جانين شيخ خين يا شيخ ولوتي خنا دنيا عرب سنيدو أبوني خين يا خدبري إيركنا دنيا عرب سيدو أفريقيا خنا أفراب سندو أفريقيا خنا شيكوتين برسيسا تورتين يدو كينيا جيبوتي مقدشون خيساو غاف أفريقيا خنا شيكوتين برسيسا تورتي شيكوتي حواسني خينيا أومشي أكا درستي كرايسي بادية سنتو ديمي خونس بي سعودي دكي علمي إدأتي خونس أزهر دكي علمي إدأتي علمي سنين إلى ليبيا سبحان الله أفريقيا وان جان كان خيسا أنا تؤمل كويسا بخيم في إمالي شيكوتين تينيا بكيسين أول رابطين برسيسين نجيرو شيكوتين أرومي الرابطين حواسا درجة سنتوري odoo irrachaa deemu guyyaa tokko ilmii dhabee miskiinummaan ilmii akka ittiin buune miskiinummaan ilmii akka isa mudanne ar'arraa ulamaa'in jiru dubbii tanarraa gorsa fudhatee ulamaa'in jiru darasoota isaa irratti dalagee darasaa boru sheekha taatee bakka nuu buutu ar'arraa tolchuu qabna dhaamsa kana akka gaariitti darasoonni كجارين نامورد ودرس الكحية وري إيجادو اللي جيرو جيتو ورا علمي نمني بيرو مو خانغو كابو إني دونان أنغو سوا جخود أباك أبيني إني دونان كابيني ساني خود نمني همبالي سرا هفتي هوا سفتاتو ورا علمي تدو درس الكحية نامورد شيخ محمد أمين خرو خفول ربي ديمي خنا شيخ محمد أمين أكنا كودن ديدم إبا أروميا خيستي أوموك أمندو شيخ أكنا أوموك أمن أروميا خيستي إسرع خبك بو كوبي غوني أومو دندوك أمن أمتا شنني في خدا نسدي مخنا خيستي دو درسك علم جرتنا جباد تقبدر النائداد علمي شيني سن قرأيسان هندنا قرأي dhiira amata 50 as deemu dhiira amata 100 as deemu dhiira amata 20 as deemu dhiira sannaa ta'idu hoggasan maqaan bareedan amantiidhaa kun ulfinni amantii teenyaa kun gaheen amantiin islaamaa qabdu Itoophiyaa qofaafimi gaafa Afrikaatiif gaafa Afrikaa qofaami aalama islaamatiif arabaaf kennine sheekha duba sheekh Muhammad Wallooti fi sheekh Muhammad Amin Kharro Allah yarhamuhu aalamaaf kennine duba عرباف كنني عرباف ويقتي ويولالو دوبا شيخ كوتي سنوازي خيني شيخ محمد أمين إيقو مدو إيدا بيه مالي الربال الأنسا قتي سام بيو نما إن خيست ألا تيو دادي مالي غافا جيرو شلا إيقادو إيه شهر الله جيدو غافا جيرو شلا إيقادو إيه شهر الله جيدو نما غافا جيرو دانتان أبدي إيقادو إيه شهر الله جيدون أقص مرامي بيت خلا دام سندامو برباد دام سدفع نمني وابيتا نمني ميديا وجولت هدات هذا نمني موت أنو وورابو موت أنو وقبعيس ربي ساخن علماء تخين يور أرى أمري ننجرو بكا إني جروتي دوكمنترين أكا إرادة لغمتو دام سيسني بردو ماشي محمد أمين نمو أفاني وراهم ملي نما وانس إرد لقيك أبتما بريداتو دنيا أسباسو أرى الله أعلم قاني أي نمي ورّي أمدروكو بحيسيو جراتدو نتون دي أفانو ما دي زيارة براياندو سيناتك تاريخة خراق فونين قبردو هدرا نمني ميديا وجولي هدات هاد نمني قراتين تي برنودي خي برنوتا كناتي نمني ربين خنا أو ورابوسي خن شيكوتي تي يتأملوا بونجرتو بك إني جروتي تاريخ جروساتي في أكاتا إني اتبارتي في دوكمنتري وان كان إبسو خجولي تي تغنى دفتو تجرى خنا رجين دفتوف داولي تاتو أرى ودو أولين بولي
arra itiyadamu qaba arra ajallin beekamu guyyaani dhufudu odoo qaataroon ittiin kennamne baay'inni ittiin kennamne ammarraa warri miidiyaa namni muuxannoo waan akkanaa qabu ammarraa sagantaa itti kaa'uu qabatu hayyoota ilmiidhaasan osoo waan tokko isaanirraan hambisin fuula rabbii deeman ijoolleen teenya taganaa dhuftu waan irraa beektuun qabdu jira sanirraa qophiin akkasii yoo jiraate immoo nama kanaadha hawaasni keenya zamana tokko keessatti qaba jechuu seenaa ulamaa'iidha hawaasa dabarsuu jechuudha kanas sidhaama namni waa beeku namni waa waraabu namni miidiyaa wajji walii hidhaa taate dalagaan tee tana haa taatu yoo akka biroo jedhame sheekutii adda qooddanne anis nuti shee abaluu raddalayna ati shee abaluu raddalage ati shee abaluu raddalage adda hirannee sheekota keenya gurguddaa keessaa warra gurguddaa amma umriin jiru kana dhaqqabnee ilmaan keenyaaf seenaa isaanii akka hambifnuun isinii dhaamatu isin qofaami mataa kiyyalleef dhaama dura isinii dhaamee lammata isinii dhaama kana obboleeyyan islaamaa diin jechuun dhaalmaa walirraa dhaalan jechuudha seenaa hawaasa tokko ha seenaa warra dabre qofa haasa'u ta'uu qabdu seenaa abbootaa qofaami warra itti fufsiisuu danda'u seenaa abbootaa san itti fufsiisuu danda'u ta'uu qabna warra san taanee argamuu qabna yoonkaan hawaasa oduu qofa taana nama kee odoo inni duniyaa gubbaa jiruu gatii isaa beek eega du'eemi odoo inni jiruu gatii isaa beek odoo inni jiruu maalummaa isaa beek odoo inni kan jiruu irratti xiyyeeffatu osoo inni jiruu waan godhuu qabdu godhi eega du'e qofaami kanaaf wanni amma argame kun duuti arra sheekha guddaa kun akka hawaasatti gorsanuu ta'uu qabdi akka hawaasatti waan irra dhaabbannee qophooynu nuu ta'uu qabdi nama akka isaa qopheessuudhaaf dhiira amata muraasa booda duniyaaf raabsinu qopheessuudhaaf ammarraa irratti dalaguu qabna wal gargaaruu qabna kanarratti akka jiru wal gargaaruu qabna wata'aawanuu ala albirri wattaqwa walaa ta'aawanuu ala al-ithmi wal-'udwaan kanaafu akkanatti naa hubadhaa isiniin jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sheekutii jirtu umrii barakaa fayyaa jiruu isaanii keessatti akka rabbi isaanii kennu rabbi irraa kadhannaa hafuura rabbii deeme akka rabbi jannataa fi rahmata isaanii godhu kadhannaa bakkiti gaa amma irraa haasawaa jirru kun masjid Bilaal Kalgaarii Kanaadaa duraan ala ganna dhoorkaa turte saniin amma gaa dhufee jira hawaasa keenya hawaasa Kalgaarii qubatu wajjiin dhugatti hawaasa gatii qabu hawaasa kabajaa qabu hawaasa fedhii qabu insha Allah waan bareedu takka dalaga jennee hawaasa eeggannu namoonni hangeen amma dura an qunname hangan dhufetti hawaasa ulfina qabu kabajaa qabu argaa jira adurreen guyyaa iida arafaa aanan qicanii fi aanan dhudhuydee kanin ar'aan hangana dhuge gaafan torba bule waan matatti diibadhu raafatuun ooluu jette jedhan waan addeenya fuu raafatuun ooluu jette jedhan kanaafu insha Allah hawaasni naannawa kana jirtan guyyaa lamaan as deemu sabtii fi alhada guyyaa 9 fi 10 muhaadaraa yoo wal dhufiinsa hawaasa naannawa kana jiru namu ammarraa of qindeessee akka guyyaa sanirraa qooda fudhatu asumaanuu isini dhaamuu fedha maaliif keessummaan keessan beeytu duuti keessa lallatu jedhanii warra biyyaan laalchisallee haa ta'ullee akka nama tokkotti dhaamsa isinii godhuu barbaada namuu guyyaa sanirraa dalagaa isaa wal qixxeeffatee guyyaa sanirratti hojii isaa wal qixxeeffatee boqannaa isaatis achirratti wal qixxeeffatee biizii waan jaan dhagahuu hin danda'u biizii guyyaa umritti ati biizii taatu sin dhufu taatu miskiina wallahi guyyaa ati jiruu tanarraa biizii taatu guyyaa ati maatii keetirraa biizii taatu guyyaa jaartirraa biizii taatu mana kee kanarraa biizii taatu gama qabrii deemte guyyaa sanii dhufu taa jiruu keessatti saniifu insha Allah akka guyyaan sun guyyaan jarri keenya qophaawaa jiru kan inni isaa jecha biyyarraa dhufe sun
نهوندا لاجتي سوان تيف ويان سن ويان بالكاوا تهي كما ويان كينيا حسيمنا ويان سينا تهيتي محاضران تينيا كمحاضرات سينا تاتي دبرتو فايدان قدان حواسا رارغم وقتاتوف أنا رتي أكتتا في بك جرو والغرغاري إيرا في دوبتي في هندي حواسني أكجروت إرو والغرغاري ونوا ربيتي ونم تقوتيمي إرو والغرغاري أكا بريتشنوس أسمانو إسني دامو بربادا جزاكم الله خيرا رب سبحانه وتعالى ويا خنرج حالو حال خنرج حالو رتي ولتنها في دوجة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته